Waggoota lamaan darban aanaalee gammoojjii guddina baalee ba'aa hanqina roobaatiin sa'aatii lamaan keessaa tokko aanaa daawwee sararin. Aanaan daawwee sararin jidduu gara godinichaarraa kiiloomeetira 210 fagaachuun aanaa godinarraa fagaatu isa duraati. Hanqina roobaa deddeebi'u immoo dateen hawaasni miidhaa garaagaraatiif saaxilameera. Hawaasa aanaa daawwee sararin kana dandamachiisuuf mootummaa fi qaamni hawaasa garaagaraa tumsaa jira. Bulchiinsi magaalaa Gindiirii fi jiraattonni magaalichaa qamadii kumtaala 100 walitti sassaabuun hawaasa aanaa daawwee sararin deeggaran. Sun namni waan ati keessa jirtu dhufee silaalee arge. Waasii godhee irraa bahee ammaaf warri gartee waan kana gartee makiinaa qaban qabatee dhufee waan nu keessa jirru caama nu keessa jirru dheebuu nu keessa jirru beelummata kana harkaa qabdu dhufee ilaaluun isaa hagalatoomuu galata qabaa. Hiyyeessa hammaata bakka kana jira. Uummata Oromootii miti daangaa Soomaalirra jirra. Rakkoo kanarra dhaabbattanii galtanii osoo rafuu hin ta'in uummata asii ol jirutti iyyatanii gargaarsa akka gartee uummata kanaaf nu goota yeroo gabaabaa keessatti. Isiniin jechuu barbaada. Aadaa buusaa gonofaa durumarraa akaakilii fi abaabilee keenyarraas waan irra dhufneef kanarraa kaanee gaa uummata keenya bakka beela'itti bakka dheebotetti hubachiisuudhaan aadaa isaa san hubachiisuudhaan haala kanarraa kaanee uummata keenya hirmaachiifnee uummanni keenya waan silaa qabu walitti buusee waan qaburraa uummata fi beela akka baasu goosifnee karaa kanaan amansiifnee fiduu dandeenye. Obbo Asaffaa Ayyalaa itti aanaa bulchaa aanaa daawwee sararama isaaniitiin hanqina roobaa aanicha mudateen hawaasni aanichaa rakkoo keessa jiraachuu ibsuun tumsa qaama mootummaa fi hawaasarraa akka barbaachisu dhaaman. Uummanni amma humaa wanta harka isaanii xafeen jiru jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo deeggarsa uummata kana bira dhaabbatanii uummata cinaa dhaabbatanii daa'immaniif dubartoota ammatti beela hamaa keessatti kufan kana. Gama midhaan nyaataatiin akkasumas immoo gama bishaaniitiin gama fayyaa beelladaatiin ammallee uummata kana cinaa dhaabbatanii deeggarsa addaan hin cinne gochuu isaarra jiraata. Itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa magaalaa Gindiir obbo Jamaal Umar rakkoo hongee hawaasa aanaa daawwee sararin mudate waan qabnurraa tumsuun deeggarreerras jedhan. Sagantaan yookaan bajanni addatti qabame kan jirre ta'uusaati. Haa ta'uuti uummanni keenya kan hongee miidhame osoo jiru. Namni waan qaburraa walitti qabuun barbaachisaadha jechuudhaan sadarkaa magaalaa keenyatti bulchiinsa magaalaatti gandoota afran qabnurraa hirmaannaa uummataatiin kan walitti qabnee fi dabalataan ammoo bajata hojiirraa hojjechiiftuu mootummaa irraa namni keenya beela'ee osoo taa'u nuti dhimma biraatiif oolchuu hin dandeenyu kan jedhu san. Haguma qabnurraa kan walitti qabne ta'uusaa. Deeggarsi amma godhame kun qamadii kumtaala 100 jalqabaaf kan kenninee fi isa kana cimsinee itti fufna kan jedhan kantiibaan magaalaa Gindiir obbo Marshaa Xilahuun himaniiru. Jalqabbiidhaaf kana finnee jirra kun gahaadha jechuu miti. Fuuldurattillee illee sirri cimsineetiniin waan qabnu waa hundaan uummata kana cinaa dhaabbachuudhaaf uummata kana deeggaruudhaaf akka bulchiinsa magaalaa Gindiiritti akka karoorratti qabannee irratti hojjechaa jirra jechuudha. Soo isa kanaan jalqabnee jirra fuuldurattis dhimma kana cimsinee deeggarsa kana cimsinee kan itti fufu ta'uusaa kaasuu barbaada. Akka godina baalee baatti hawaasni 200,000 ol deeggarsa kan barbaadu ta'u itti gaafatama waajjira buusaa gonofaa damee baalee bahaa obbo Amiin Aliyyii himan. Uummata 1,400 kan ga'u aanota 7 keessatti jechuudha. Keessatti kan ga'uuf dhaabbata World Vision akka deeggarsa ji'a ji'aan dhiyeessuuf goone marsaa 2 dhiyaatee marsaan 3ffaan dhiyeessuudhaaf qophiirra jira. Saniin ala kan jiru uummanni ammatti deeggarsa tokko hin qabnee fi deeggarsa atattamaa barbaadu jennee addaan baasnee harkaa qabnu gara 200,000 fi 1,800,833 kan ga'u uummata rakkoo keessa jirudha.